Amba kaya na food es das na Rabbi walino kan naati addunyaa fiixeessa ganamaatiin dabamti ammaan tana takkaati na fuutu fade fuudha uumaa miti qabeenyi jechuun ni argama anillee namoo rikhii ni qabeenyi ni qaban bar jimaani qabna dubbaallee ni qabna ta'e amtaasu khataraa kudhan lama faa qabna jechuun namni oomu nyaatee dhugumalee waan maaltu jiroonni bira siin fuudha gin ammoo waa hundaafuu an fuuloo irra keessanii san dhaqee isaaniif garsiisee jechuudha isaayema isaaniitiin siin deemuu qaba malee aadaa fi safuu Oromoolee balleessee kanumatti harka qabee alatti siin kutoke mana keessan dhaqeetitiin isaanuma waan jaanaanaan jaa alatti akkana siin deemu bin niin qaba qabeenya haa qabanis haa iddoo irra jirus haa mukarra jirus hundinuu qabeenya waan nyaatuun dhabduu kana qofaan siin jaan waan naan deemutu maallaqa dhiisi. Naaf galana waan hin gonu qabuuti akkas godhe haalami jinsi ummaan diyyaas ka akkasiiti waan jennee saasoo hin finne sanmaafuu bakka mukarra jiru qabaantus gurgurreeti haalami jeeffannaa diyaaspooraanis yoo rabbi jee arra yookaan ammoo saa muraasa boodonni dhufanaan jaanii bakka akkasitti haalami anis diyaaspooruma saniin fakkaadhaawu kanaafuu diyaaspoora saniin fakkaadha yoo qaqallina lafee kana fedhanis laal jaakitaa asii gawwitadheetiin ucuu torba wal gubbaan kaaddeetti dhaqa taanis garaafaa keessa guuttadheetiin itti dhaqa akkaan itti firraa gowwoomsun dhabuu uummateetu liqiillee fuudhu hanga sanii sin dhabuu akeesha ummaanti sanu beetee qaama namaa kana laalti fi ammas namarraa ol bananii moo yoo akkas taate ifiifuu if qabaddeetiitiin callee ayyuu guddootii yaata dur fakkaatti lafeen tiyata duudaa giseen akkana godhu Dubara gitaara muuziqaatti dhawuu nuti cinaachi xiyya an isaan akkasitti hin garsiisu. Ummaanti bakka huccuu torboo faddeetti nu. Ana lama lakhee kana naatee akkaan toon qabu uffataas ni ammas miila ila rifeensa nama laalti ummaanti yaa. Maallaqa qofa zonteen akkasi bakka mundaalaa kullee ala akkas godhu qabnaani bakka hayyee yoom naan badatta ammaa yoom deemnaan. Duromee warra keessan dubbiseetiin siin deema. warra keessan kanaas ni amansiisa khaalsillee khabbaa khiyyaa tokko jira sanumaan itti uffadhee bakka miilan nan agarreen godha jaalallee khiyya waysiimume amma tekka dura de yoo deetti siun dhiisa warra kanya agartee mi diaspora maallaqa qabu yoo agartee maanti gammattee waan gootu qonqo agartee mi paasta agartee mi paasta dakka nyaata addunyaa sana agartee mi hunda gootiif sanumaaf aan ammoo makkaati naan deemmattuun fane wal asmaanin siin badaatu khayya akkamii siitaa dubaan way badareedde khasareen reedde khiyana deedde qaalii ummaan ta'eette godhuu qabda waan hin siinju qaalii ummaan ta'e siinjattu godhuu qabda kunoo gurbaan odoo siin fuudhin adiyyaa bareedduu tana fideef kunoo boodarra tana fideef boodaa maal fiduu fiita waan addaa fiduu fiita gizee sii tana harkate sii bareedduu tana gizee irratti qaalii ummaan ta'e siinjatte godhuu qaalii haadhaa godhuu dirqamaani beeytaami haati fi hamtuu qabdu na dhagee haadha fi qaalii fi ni godhaniif qaalii ummaa teetii godhi hamtuun sin feetu bultii tee bareedduu feeti heerumtee baateen faayidaa sin qabdu haadhatija heerumtee baateen feeta ifa dhaabooti hojjuma dhalle ilmaan kana qofatti hin dhalleeti anis ka gurbaan kun qabeenyaas ni qaba gurbaan kun laan nama isiirallee sammuun bulchooti ijoollee wata teessiin deddeebituun tanarra gurbuma kanaarra bulchaa gurbaan fooqii qaba makiinaa qaba bibbii guddoo asii qaba nutuu mana kana keessaa nu baasuu danda'a gurbaan saniifuu haa ta'u gurbuma kanaaf ni khaagoona qaame mucaan tee qaalii namaa hin gootu ana makkani fagni beeyta amma akka ati jettutti inni jireenya kiyyanarraa haji jiru je'e ilmootiyya waan kanu jireenya kiyya jechuu kanuma si fakkaatu kana fakkaatu jiruun tiyya jirumatiyya hireen tiyyaa fi tiyyaa fi tee takka hireen ilmaan immoo kophaa namu rabbi waan qoodeef gaa hin dhaban saniifuu tujjaara yee amma ameerikaa dhufe jee isa kanaas waan laaluwanii ani michiyoon tiyya nama gaarii haana harkattuudha kan hin barbaadu si galee kanuma ulaagaa guutee sharafan karaa deemaa dhufu san saniin barbaada.